Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaaf jaalatamtoota ilmaan Oromoo kabajamtoota ilmaan Oromoo addunyaa mararratti argamtanu. Doktor Abduu Hussein keessa gidduu kana gammachuurra jiru, soomarra jiru, hadhi sooma lammaffaadha faxiriin gahaa jira du'aa godha. Alhamdulillah. Hundi keessan nazarii keessan fixachuudhaaf an sooma har'aan lammaffaa kiyya itti fufeen jira jechuudha. Alhamdulillah ammallee sooma lammaffaan soomaa jira. Egaa har'a gammachuun qaba jechuudha akkuman soomaa jiruun jawween feesbuukii isaatti deebi'ee jira jechuudha. Warri feesbuukii Jawaar Mahammad ammallee hin argatin banamee jira jechuudha. Feesbuukii Jawaar Mahammad deemaatii warri feesbuukiin keessan isa dura kan Jawaar duraaniitii hiriyaan ta'in ammuma hiriyoonfadhaan isiniin jedha. Virvaayit godhaatii akka inni barreeffamni isaa kana booda inni ni dhukaasu. Dhukaasni isaa jedhaan malee barreeffama isaa jechuun hin danda'amu. Kan jawwee barreeffama qofa jechuutu hin taane dhukaasni Jawaar Mahammad akka isin qaqqabuuf yeroo inni bum godhe asii daaraa jara goggodhu yeroo inni barreeffama tokkoon bilxiginnaa iyyisiisu naafteenyaa iyyisiisu ilaaluu feetu taanaan amma deemaatii jawwee amma isuma bahee feesbuukiin isaa banamee manaama keessa jirra immoo gooftaa kiyya manaama wusxinañ indi hilmu wusxinañ geetaaye. Ini alamni ba'uudha. Bataam kola gara wayyaa. Gammachuu wallaalu fandeema waraan balkaafa. Waggaa tokko ji'a torba Abduu Hussein otuu bifti isaa irraa hin jijjiiramin otuu hin du'in otuu waan ta'in obsee kana eeguun yaa Rabbi alhamdulillah waggaa guyyaa 500 wayi maraadhee har'a bicuu mataan koo likkiitti na deebi'aa jira. Anbar oksum billaahi na amana erga gaafa hacaaluun du'u janaarii 30 bara 2020 erga gaafa siitii takkaa takkitti mataan koo sirrii ta'e hin beeku haasaan narkaa badee yoo naasee nama kolfisiisuu nan dhiise haasaa namnaa ta'u kolfuu nan dhiise wanta dhiin narkaa bu'e yoo amma sammuun koo sirriitti suutaan naa deebi'aa dhufe hin beeku dheetan maaliif jawwee haceetti obsinee suutaan qabsoo inni godhuun Oromoon kun abdii godhatee yoo xiqqoo mataan keenya sirriitti deebi'e kan akka kootii maraate danuun jiraachuu danda'a ana qofa maraateedhaan jiru. Shamarranis dhiirrinis danuutu maraatee sammuusaa dhabee jira. Duuti hacee hidhamuun jawwee Oromoo baay'ee maraachee burjaajessee kalaas gabrummaa jedhamu kanatti hafne anjawaaru achii bahas jedhee yaanne maaliif shira Abiyyi Ahmad yaaduun beeka waan jarri godhaa turan gaafanni achi keessatti waa meeqa itti godhamu gaafanni nyaata dhiisu achi keessatti waan taa'ee danda'a bakkee kana taa'ee barreessu gaafa yaadadhu hedduu tokko na dhukkuba. Gizee tokko Abduu Hussein maraatee jira dhukkubsateera du'aayii kadhaa fi wanti dhamme bar waa biraati miti sammuun na dhukkube. Mana yaalaas hin dhayne garuu rabbii kiyyatti utuun quraana qara'ee du'aayii kadhu yaa rabbii kiyya Oromoo kiyyaaf yoom maraadhe anaaf waan gammachuudha. Du'uuyyuu jedhee tani murteesse utuu rabbii kiyya kadhu guyyaa 20 hirriba malee taa'ee akka nama wanti yaadu maali amma yookaan waa huma hacaalu waa Jawaar yaada achirraan deebi'a suutumaan sammuu kootti deebi'uu yoon jedhe ammas didee hacaalu fuuldura koo didee Jawaar fuuldura koo dhufu sammuun koo achirratti na hidhame jechuudha. Maraadhee fayye har'aa kunoo Jawaar illee bahee an waggaa tokkoof ji'a torban hadhaa erga gaafa Jawaar bahutii sammuun koo suutaan ofitti deebi'uu jalqabeera. Yoo naasee siichi siin kolfisiisa yoo namni naasee haasaa sirriin itti naasaa takka nama tokko naasee haasaa sirrii haasaa hin beeku dhugaa dubbachuu erga hacaaluun du'e. Namni Abduu Hussein kun hin maraate maaliif sirrii ta'uu dhabe maaliif mataan isaa akka ergasiitti intinii ta'uu dide nama danuu jedhaa ture dhugaa sirriirra hin turreen amma deemaatii jawwee keessan maaliif iyyuu nutti dallantedha koomentii feesbuuk masaa jalatti jawwee keenya maaf garaa nutti jabaatte maaliif nurraa baddee kottu malee si yaanneerraa jedhaatii barreessa akka inni dhufe waa barreessu yaannee jira dhugaa dubbachuuf hamma inni waa barreessu hamma inni sagalee isaatii yookiin dhufut yaadaa jirra bataam. ያሳዝናል በእውነት ማሊፍ ቤቱ hedduu nama gaddisiisa gaafa OMN cufamee miidiyaan inni irratti magaalaa kennatullee miidiyaa boqqolloo ta'urraa kanuma feesbuukii isaatiin barreeffamaan onneenu qabbaneessuu isaa wayya dhugaa dubbachuuf an miidiyaa boqqollootiif miidiyaa mootummaa sana irratti akka inni yaada kennatu hin barbaadu isinoo mee gisee tokko jaalala Jawaar Mahammadiif qabdanu nuuf ibsaa Jawaar maal godhame amma gimmitiidhuma gammatna koomentii irratti Jawaar kun mee barreeffamni inni awwala barreessu feesbuukii isaa irratti akka seeneen nama maal barreessaa gimmitii keenya gammatnu yoo inni viidiyoodhaan dhufe miidiyaa irratti Jawaar Mahammad nama meeqatu daawwata jettanii yaaddu koomentii jala nuu ka'a
ammuma koomentii jalatti dubbisuun barbaadame yaada ummata kanaa yoo booda alabiin viidiyoo dhufe gimmitiin keessan sirrii ta'e maqaan keessan waamamee galateeffatamtu badhaasa jedhamee wanti sobamus hin jiru garuu maqaan keessan waamamee warri dhugaadhaan argattan asirratti isin galateeffadha jechuudha. Galatoomaa warri maqaan keessan asirratti gimmitiin keessan dhugaadhaan irra bu'e yookiin itti dhiyaate jedheen isin galateeffadha jechuudha. Iyyaaseen iyyoodha iyyaasee marrooko iyyaade qalloodha. Amma anuti bar jaalmarroo sin dagannu dhugaa dubbachuuf jaalmarroon abdii keenya haasaasa akka dammaamii haa'u sana yoo sa'atii meeqa walitti dhaabe haasaan jaalmarrootiif jawaar tokkicha amma wanti oromoon gochuu qabu jawaariinis marroos baay'een keessan bakka lamatti ilaaltu sin hin beekaan jawaariif marroo yaada jaraa akka waan gargar ta'etti akka waan wal falmisiisanitti wal faallaa ta'anitti kan ilaaltan danuu jira ijoolleen oromoo taatanitu no jawaariniif jaalmarroon qabsoon jarri godhanu tokko marroon qawweedhaan godha jawaar iskiriiptoodhaan godhaa ture amma waan jawaar mahammad itti amanu ofitti baruu barbaanna malee yaanni jara karaan jarri itti yaadanu oromoon bilisoomuudhaaf bilisoomuu qofa kaayyoon jarri qabanu dhugaa rabbii dubbachuudhaaf kaayyoon jarri ittiin deemanu oromoon bilisoomuuf bilisoomuu qofa kanaan ala jaalmarroon kana ta'e jawaariin akkana ta'a jawaariin jibba jawaar marroo jibba maaloo warri jettan kun inaaffaa waa'ee oromoo diiguu yoo ta'e malee amma sittaansuudhaan namichicha kamaal galchuu moo bulguu baangaalii galchuu hin jedhaanan barreeffama inni kaleessa barreesse yoo argitan rabbiif rasuuliidhaati dhaqaa dubbisaa barreeffama kamaal galchuu dhaqaatii dubbisaa waan inni jedhe rabbiin isaa kaasu nama buutii kana garaaf bitamee obboleessa ofiitti naafu argeen beekuun barreeffama ilmoon namaan barreessine akkasitti barreessa maqaadhaa ijoolleen ganda keenya kamaal keenya qabsaa keenya argitanii mi qabsaa keessan waan inni kaleessa jawaar irratti barreessaa ture warra hiikameef gammadee poostii otoo hin godhiniin dura qilinxoon deebi'ee banaadha qaalittiinis banaadha deebitanii achitti ergamtu ammas bakkee kanatti wuxwux jechuu hin dhibe nama dhiba bar warabbal kaaba namitti ittiin inaaftuudha gaafan jedhu soba seetus kottaadhi deemaatii dubbisaa feesbuukii jawaaris ammuma deemaatii hiriyoonfadhaan isiniin jedha galatooma oromoo kiyyaa warri maatii koon ta'in abdusseenaan jedhu sabskiraayib godha warri tiiktookii irratti na beeytanus kottaa mana kan koo kottaa hiriyoota naa ta'a galatooma oromoo kiyya galatooma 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 saggaraaloo walloo tigraay oneegaaloo walloo oromoo nanananana nanananana ajaa'iba gammachuun irraa daangaa darbee jira baay'ee gammannee jirra feesbuukii joowwee arginee intinii gochuu keenyaaf hedduu nuti tolee jira isinillee gammadaa gammadaa gammannee gammadee doktora jaalalaa jawaar muhammadii nagaan tura